دلوتا أوتو قتة همام عرباني كوار كتاني شاكر دلوتا قتة أوتو لاي بيتنا رتاي فيلتر عن قتة وان غريا سو قتة ديك تودن نبي مرمي ثاني غراتو مي مرمى ثاني أسباب أجي أمتا توري مرمى جلان ديك سارين توفيتو نغرتو رأينيغ كبر ديتين جرا ati ofin agartu namaan imootu waajetta wasayni sihi wasayni xuriin sihi kashintibeeti arabaa fakkaatu sihi malee jaraa miti warqino daayimandiidha shamarri ana sittima gubatteen arginii ibiddaan taphattii jedhan rakkoo biyya namaa nama biyya namaa jirutu beeka malee ka biyya keessa jiru waan fedhe siin jechuu danda'a ani immootu dhugaa sitti hima jechuu siigalee miti shamarri biyya arabaa jechuu warqiidha daayimandiidha rakkata rakkoo baafti beelaha beela baafti masgiida rabbii keessaa qooda qabdi madrasaa rabbii keessaa qooda qabdi yeroo rakkinni wayii hongee wayii mudateetiin hin jedhu namni hawaasa dura harka hiixatu jara shamara biyya arabaa jettee atarra hammaama osoo dhiitu harka irratti qaaccahee mormi irratti gurraachee jettee arrabsitu kana daayimandiidha dhugaa sitti himaa jechuu kana booda of Oromotu gowwaan hin dhalatus hin guddatinii jedhe jechu kun dhugaa dhagzee tokko anamma nan arrabsamoo nan gorsamoo mee maalan jedhaan abbaa kanaan natti hima yoo laalu abbaadha baay'ee nama guddaadha dhugaa dubbachuudhaaf dhiifama naa godhaate obbolaan keenya musliimaa akka amantaa isaaniitti illee akka laaletti musliima natti fakkaatanii inna saatii kanatti nama sagadanii rabbi isaanii kadhatanii balleechaa cubboo hojjetan yaa rabbi dhiifama naa godhi jedhanii rabbi isaanii kadhatan akkasumas quraana qara'an garuu ana amantaan koo kiristaana garuu waa'ee amantaa hundumaa sirriitti hin beeka amantaan maal akka jechu sirriitti hin beeka tokkoffaa amantaan haqqii namaan barbaadin nama narrabsin gubbaa kana gajirtu hojii gaarii hojjedhu waa sadaqadhu jedha malee ol ka'iitii shamara biyya arabaa arrabsin jedhu egaa abbaan keenya kuni yookaan shamara wayii akkuma nama kamiittuu jaalajjananii jaalachuu danda'u ani waan beekuun qabu isheen sun immoo waa'ee isaanii bartee maallaqa ishii dhorkachuu dandeechi sababa saniin walitti nu qabanii shamarran biyya arabaa jedhanii nu arrabsaa jiru nuti gubbaan keenyallee xuraa'uu danda'a garuu gubbaan keenyallee xuriin qabu duratti viidiyoo jalqabatinitti argisiisee irratti wanni anti si waraabaa jiru fiiltarii miti saraa kaameraa noormaanidha nuti kana jaalattanii jibbitanii qaamni keenya kana gubbaa keenya qofa osoo hin taane keessi keenyas adiidha shamarran biyya arabaa keessi keenyas adiidha shamarran biyya arabaa kan xuraawanii kan shintibeetii gandaa dhiqanii kan mormi isaanii tura mormi keenya dhiisaati lunni keenya luka faranjii fakkaata qaamni keenya qaama jaraa wal fakkaanneerra jaalattanii jibbitanii xuriin takka nurra gadi hin buutu unkaan xuriin nurra bu'uu dhiisaati amma gaafa biyya galle tasa namoonni biyya keessa akka shamarran biyya arabaa ta'e warroota biyya arabaa keessa foolii xiqqishuu eeggata funyaan keenya jechuudha foolii xiqqishuu foolis yoo nutti beeka nama sana akka hin jaalanne beeka maaliif jennaan akkasitti jiraanna waan akkasii baranne akkasitti ofeenna kafannee dhanurratti argitan kun bifti isaa bushaa'uu danda'a fooliin isaa garuu ofitti nama buta jechuudha urgaan isaa fataa jennee jiraata yeroo hundumaa shamarran biyya arabaa jechuun akkas shamarran biyya arabaa gubbaa bichaa miti kan fataa godhatu keechi keenyallee fataa akan jedheedha shintibeetii dhiquun keenya immoo waan namaa kadhannee namarraa nyaanne mana namaa dhannee hin kajeellanne nuti humna keenyaan hojjennee waan barbaanduun hojjennee fayyaa keenya qabaannee shintibeetii gandaa dhiquun nuuf waan guddaadha rabbiin keenya waan nu uume haa galatu sababbiin isaa kan carraa shintibeetii dhiquu kana nuu kenne jechuudha doftarri abbaa fe'ee Itoophiyaa keessa kan hojjetu mahandasiin abbaa fe'ee Itoophiyaa keessa kan hojjetu qixxee keenyan argatu jaalattanii jibbitanii ni liqimsitu warroonni shamarran biyya arabaa hojjettanii maqaa dhuftan shamarran biyya arabaa beettee maallaqa shiyyootti fayyadamte maallaqa shiyyoo balleechuu baatte abbaa feete caalti maal seetu shamarran biyya arabaa akka amantaa isheetitti
biyya ormaa teechee beela'aa nyaachifti biyya keessatti. Akka amantaa isheetitti daaraa uffisti biyya ormaa teessee. Mana amantaa akka amantaa isheetitti mana amantaa beeta kiristaanii, mana amantaa masgiidaa, mana amantaa waaqeffataa ijaarsifti. Akka amantaa ofiititti. Qulqulluun akka keenyatu ni jira. Foonoo xuraa'e maarree rakkoo qabaa? Fooyyoo xuraa'e bar foon kuni kan nurra jiru kuni furdannee qal'annee akka feene taanu gaafa duune biyyee keessatti hafa. Biyyee keessatti hafa malee dhaggeeffadhu yaa baabaa sitti nima. Foon kuni yaa nu xuraa'u rakkoon qabu, yaa ajaa'us rakkoon qabu. Foon namarra jiru qulqulleeffatanii keessa yoo xureeffatan bu'aan qabu. Foon kuni biyyee irraa tolfame. Ni beektume biyyee irraa tolfame. Biyyeetti immoo deebi'a. Garuu afuurri si keessa jiru kun kan ittiin tanaffastee haasofteetu jechoota ajaa umurii kanaan gadi baastan kun Rabbiin bira dhaqa. Akka hojii keessanitti immoo ni argattu. Kana jechuun kiyya namni tokko xuraa foonitiif dhiphata. Xuraa foonitiif hin dhiphannu. Nuti shamarran biyya Arabaa xuraa foon keenyatiif hin dhiphannu. Yoo lubbuu keenya xureessine kan dhiphannu malee jechuudha. Kan lubbuu baay'ee ulfaata. Nuti immoo daa'imandii ni caalla. Warqii ni caalla. Warqiin dhagaarraa tolfamee sibiilaan walitti bu'ee ibidda keessatti bobeeffamee erga xumuramee warqii ta'a. Nutillee akka warqii sanitti waa hunda keessa dabarree jireenya barannee amantaa keenya barannee waa hunda barannee kan qaramneedha. Qarri akka keenyattis hin jiru, nutsuun akka keenyattis hin jiru, wanti hundi akka keenyattis hin jiru. Dhugaa dubbachuudhaaf. Abbaa feenis ni caala sirriitti hin dubbadha. Abbaa feene ni caala. Har'as borus iftaanis shamarran biyya Arabaa abbaa feete caalti. Abbaa feete dhiira abbaa feete ni caalti ni caallas. Warri ammasin umurii kanaan gaafa shamarran biyya Arabaa akkana jettan manni Arabaa maal akka ta'e ni beektu. Maal tokko keessa kanaafi waan hin beekne tokko keessa hin galina. Waan ijaan hin argine tokko keessa hin galina. Namni tokko yoo balleecha namni tokko yoo dogongore nama san wajjin walitti dabaltanii shamarran biyya Arabaan jedhina. Shamarran biyya Arabaa keessa kan waa takka hin balleechine qulqulluun hedduutu jira. Niif galee hedduutu jira. Kanaaf maqaa shamarran biyya Arabaa dha'uuf balleechuuf hin jarjarina. Shamarran biyya Arabaa jechuun obsituu, hubattuu, beektuu, ilaaltee argituu, rakkataadha qabduu, waa hunda hojjettuudha. Kanaaf ijoollee keenya shamarranii ni dhaggeeffadha kan kushiinaa madaamii keessa hojjechaa jirtan, kan kushiinaa madaamii keessa dhaabbattan. Dhugaan sinitti amma isaan asirratti argitan kun yoo kana takkatu birrii dhooggatee jennaan waan barbaadu san dhabee jennaan gadi bayee rabsaara. Nuti rakkoon keenya kana namaafis godhuu baattu arraba kana argatta. Gaafa gootes boleewwan kiyya baay'een kan miidhaman haala kanaan nama tokko ni godhu gaafa deebi'anii dhooggatan ni arrafamuu jechuudha. Kanaafuu fakkeenya guddaa fudhadhaati waan kanarraa of qottobaa. Nama tokko maallaqaan bituuf maallaqaan jaalala godhachuuf hin ilaalina. Gaafati gooteef si eebbisa. Gaafati dhooggatte garuu si abaara jechuudha ilmi namaa. Kanaafuu kushiinaa namaa keessa dhaabbattanii shintibeetii namaa dhixxanii waan keessan qabadha. Abbaa feetan caaltu gaafa of taatanii jiraattan. Gaafa garuu nama hunda fakkaattanii waan argattan qabachuu wallaaltan boru garuu kan namaa gadi ta'u isinii jechuudha. Kanaaf har'a nama ta'uu fi har'a jabaadha jabanadha. Ija yoo banattanii yoo jabaattaniidha jechuudha. Kanaaf viidiyoon kuni barumsa guddaadha. Lafaa ka'amee nama narrafamu akkanumatti. Lafaa ka'amee akkanatti shamarri biyya Arabaa akkanan jedhamu. Waatu jira duuba. Duuba waa cimaatu jira viidiyoo kana duuba jechuudha. Kanaafuu nuti immoo namni tokko yoo balleesse namni hundi arrafamuuf hin danda'u jechuudha.
Kanaaf maqaan itti tole shamarra biyya arabaa jettee hundi isheetu afaan irratti dhiqattee xiqqaa guddaan jechuudha. Akkas jedhaan boloota koo ani viidiyoo kasumarraa nan goolabaa turtina wajjin gootaniif galatoomaa jecha mana kana like share subscribe gochuudhaan nu jabeessaa hanga viidiyoo biraatti walitti deemtee turtii gaarii isiniif haa ta'u bye bye.